Sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Awustiraaliyaa doolaara, paawundi sterlingii, Kaanaadaa doolaara, yuuroo, Ameerikaa doolaara, Kuweet diinaar, Saawudii riyaal, Dubaay diraam, Israa'el shekel, Indiyaa ruupii, Chaayinaa heewaan, Joordaan diinaar, Bahariin diinaar, Kaatar riyaal, Oomaan riyaal kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa waaqayyo yonduma keessaniif haa baay'atu kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Feebruaarii 13 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaattidha. Egaa guyyaa har'aa sharafni maallaqaa guyyaa kaleessaarra qannaseetiin jira, hedduu gadi bu'eetiin jira. Guyyaa har'aa meeqa qannasee kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaatti wal wajjin hadabarru obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Tokkoffaa irratti kan argannu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 134 tuqaa saantiba 86 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa olee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 52 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliingidha. Paawundi sterliing tokko 260 tuqaa saantiba 03 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sterliing tokko 212 tuqaa saantiba 17 sharafa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sterliing tokko 207 tuqaa saantiba 39 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterliing tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 140 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 32 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 226 tuqaa saantiba 31 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 184 tuqaa saantiba 99 sharafa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 37 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 60 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 190 tuqaa saantiba 91 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 155 tuqaa saantiba 26 sharafa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 14 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 620 tuqaa saantiba 12 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 97 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 99 sharafa
sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 47 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalii tokko 50 tuqaa saantiba 90 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 66 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 61 tuqaa saantiba 90 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 63 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 26 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 04 sharafaa oolee jira. Inni itti aanuun dihaadhaan dihaa ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin dihaa ruuppii tokko 2 tuqaa saantiba 00tiin sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa dihaa ruuppii tokko tuqaa saantiba 68tiin sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 506 tuqaa saantiba 37 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 269 tuqaa saantiba 25 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 496 tuqaa saantiba 52 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Obboloonni immoo sharafni maallaqaa ammati jettuun nu sharafamaa hin jiru jettanii yerootti na gaafattu. Yeroo kanatti sharafni maallaqaa takka gadi bu'aa takka ol ka'a waan ta'eef yerootti odeeffannoo sharafa maallaqaa argachuun keessan isin fayyadan isiniin jedha bulaa kiyya. Akkasumas immoo daldalaa isinii ergu wajjin walii galtanii ergachuu danda'uudha qabduun isiniin jedha. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessan firoottan keessan hin fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Hamma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.